Caatitu kalee dheengadda biqilee biyya teennatti eessa jirtan isin waa akiraa jirtanii agarra. Umrii kenna guutuu caatiin biyyuma kanan turre. Kalee dheengadda. Ummata kanarra wal qabuun ummata kanatti wal gadi dhiiftanii ulamaa biyya sanii waliin mari'attanii waan tokko gara tokkotti ciibsuu jirtu. Of duratti itti qabne maan idmee isin nuu leelliftan kuni haga yoomiititti. Miidhama namaa laalee yoo nam tokko afaan bahe aldhoolli hagana gahu yoo itti deemu ololli hagana gahu ololli nama diinaatii miti hiriyyaa harree waliin tiisanii namni hin jenne waan fokkattu akkana namni namaan jedhu anatu sirra beeka jechuu qaba ulamaan kenna ka Harar waan aalima saniin jedhu ana sirra beeka ilmoolee isaatiin akkana jechuu qaba na bakka buutee akkas hin jedhin nagayatu irra jabaa nagaya tiisina nagayatu hangafaa nagaya tiisina wal qabannaa kennatu irra bareeda wal qabannaa kenna cimsanna naddeebii kenna ana wayyaa sirra shee'e baluun shee'e balutu akkana jedhee wayya kitaaba waliin qaaqa warri afaan bahee alaa waan hin malle waliin jechuun fokkattuudha yoomuu bareedduu miti dubbii diinaa diinatu deebisee beeka dubbii caalimaa caalimatu deebisee beeka ahkaama shar'ii caalimatu beeka aqiidaa irraa haasahuu caalimatu beeka warri kun deebii walii haa kennu isin warri deebii walii kennaa jennu kun ammoo raftanii ummata afaan ofitti hin baasinaa ummata keessan budaa nyaachisaa jirtanii ummata keessan bofaa fi jawwee afaan buusaa jirtanii rabbi sodaadha ulamaan islaamaa ilma malee maa akiraa nu galchitan maaliin ilmooleen teenna kaatee isin cal'ifnaan afaan keessa isin buutee isinirratti rabbi komatee waliyyii kiyya jedhee ummanni kun miidhamuu deema rabbi sodaadha rabbi haa sodaatamu kaddama ummata keenna leeyla wa nahaar tajaajila waliin mari'adha ummata keenna walgahii da'waa jettanii waluma geettanii nyaattanii dhuydanii wal bashannantanii wal dhungattanii marcumaa of jalatti tiisuu kana bira taraa ay bira taraa bakka kana bira taraa eega bakka godhanne eega rabbi mataa nutti godhe eega rabbi qixa lafaatitti illee bootaa nutti godhe eega minjalee lafaatitti illee rabbi bootaa nutti godhe osoo biyyuma guutuuyyuu bulchaa isin hin jedhan akkamitti bulchuu deemtan isin akkamitti idmee homa nu hammeessu osoo dhageenyu qabrii galla nuti ka ofii wal bulchuu dadhabdan qur'aanaa fi hadiisaan biyyuma guutuu bulchaa jechuu osoo carraan isin gahe akkamitti